أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. Wattiwalatu jechuun tiwalaa ka jenne sun shay'un yasnacuunahu, wahii dalagayya, waan dalagan wahiiti. Yazcumuuna jechuun ni himatan, yazcumuuna jechuun yaquuluuna hin jedhan, tiwalaan kun maal jedhan? Annahu yuhibbu jechuun hin jaalachiisa, yuhibbu jechuun yuhabbibu, habbaba yuhabbibu, yuhabbibu hin jaalachiisa, almar'ata dubartii yookiin jaartii haadha warraa jaalachiisa, ilaa zawjihaa gama abbaa warraa ishee, warra jula namtitti namichallee ila imra'ati gara haadha warraa ishee jecha itti godhanii akka jarri wal jaalattu godhanii jira. Sihiriin kun sihirii maalii jedhama? Sihirii garaa wal laaffisatu, sihirii wal jaalachiisu jaalalaa jedhama jedha. Haazaa mamnuucun haraam. وروى الإمام Warra sihiriin abbaa warraa laaffisatuudha. Irratti jaalalli akka argamu godhummaan rakkoo qaba warra jedhu jira. Kunis haraaman ta'u garaa laaffifatu illee rabbumaan si laaffisu malee, qorichaan laaffifatuun rabbuma kee itti gadhu laaffifatu malee, kun sihirii jaalalaati, akkuma inni jaalatu godhuudha. Inni garaa itti laafu goote malee waan biraan goone ka jedha. Sihirii akka addaan qoodanii bara. Yookiin wal dhamaan santu haraama malee abbaa warraa garaa laaffifatu maan rakkoo qaba, jaalachii kun uf jaalachiisuudha ka jedhantu jira. Hin jiru wanni akkas jedhu, abbaa warraa rabbumaan si haa jaalachiisu, isinummaan rabbiin jidduu keessan jaalalaa kaa'u malee sihirii of hin jaalachiif taa'ee. Aya. وروى الإمام أحمد عن رويفع قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وروى أحمد، إمام أحمد دسجي، الرويفع، رويفع الراء، قال رويفع كن جري، قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نانجر جري رويفع كن. Ustaaza, bar erbii kana hodhanii akka wanni isitti bareetti keessatti waan haqa biqisanii waan naquma hojii malee wanni bichaa miti waan itti naqusan. Waantu keessa jira bara erbee akka erbee faa waan adda addaan erbee malee erbee keessa waantu jira bara inni waan jedha. Kuni rasuulli illaa quti'at, kutamtu malee nafi dhaqi irraa kuti jedhee. Ka rasuulli horii irraayyuu kuti jedhee kanamaa hoo jedhan akka abiirri gandaa beeree fi ijoollee rarraasee akka ijoollee. Ustaaza, amma akka horiin nama gammoojjii keessatti fakkeenyaaf horiin akka wanni isaa sagalee isaa dhaganii fi wanta qillisoo itti godhanoo sani, fakkeenyaaf amma bane bootaa inni jiru hubachuuf jechuudha. Itti morma kanatti godhanii faa waan akkasii suni waliin ilaallata kanaan. Bilbilli sunillee waa guddaa faa itti garuu shirkii miti, waa shayxaana harkisanii waa shayxaanati. Warri garuu shirkii. Sammee ulamaa naayee. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Rasulullah jedhi ka Rasulullah jedhe, Allahu Allahu yaa maqa'u mudaaf ilayhi rabba'u waan nurraan tolu jetta jedhan rabbaa masraaj qoloobaa ta'a, qolooba beektan warri nahwi. Qolooba ta Arsika. Fataa godha, sami'tu Rasulallahi jenna malee Rasulullahi hin jennu. Rasulun faa'ilan ta'u mafcuula waan ta'eef rasuula jenna fataa goone. Sami'tu Rasulallahi, sami'tu dhagahe, Rasulallahi ergamaa Rabbi gaafa rasuulu jennu rasuulli dhagahe jechuu ta'e, amma gaafa dammaa guuratti godhe gartee mana sami'tu rasuulu, rasuulli dhagahe faallaa ta'e, ani rasuula dhagahe jedhaa jira saabdichi Abdullah ibn Mas'ud. يقول. يقول كجو dhagahe rasuula yaa. إن الرقى والتمائم والتولة شرك. إن الرقى jechuun ruqaan gayrii sharciyyaata shirkiyyaati fi ruqaa tana tan baana inni. Ruqaa qaraatii isii waan ma'aanaan isii namaan galle, ta shayxaanaan wal qabattu jecha, ta qaraatii ta quraana san hin baatu. Ruqaan shirkiyyaadha tana jedhan, ta ma'anaa isii hin beeyne. Yaa Sheekh Huseen, Sheekh Huseen jedhii irraa ka'i, Abdulqaadir Jaylaani jedhii irraa ka'i, Abbaa Qaasimee jedhii irraa ka'i jedhanii akkana oofan kana garte, ka ma'anaan ammaan isiittu namaan galle. Ruqaa ta akkanaa tana ruqaa shirkiyyaa. Ruqaan shirkiyyaa tana baana Rasuulli. Inna ruqaa jechuun ruqaan shirkiyyaa jechuun ruqaa ma'anaa isii namni hin beekne, shayxaanni olii gadi oofu. Namtichi yookiin shayxaana walitti hidhatee hum arge qara'u. Inna ruqaa, ruqaan akkasii sunii fi wattamaa'im asmalleen waluma ijoollee kunoo kabiirri gandaa beere ijoollee hidhee kunoo akkatti ijoolleen olii gadi hin deemtu. Gidii gadi shintiweetiidhaan seentu. Kana tamaa'imni akkasii sunilleen watti walaa jechuun tiwalalleen tiwalaa jechuun waan dubartiin dhiirsa uf jaalachiiftin jecha, yookiin isiin inni uf hin jaalachiisu yookiin isiin uf hin jaalachiiftu. Irra guddaa waan akkanaa kana dubartii dalaga, dhiira miti. Kunilleen jedha Rasuulli shirkun jechuun shirkiidha. Jaalalli shirkii asmadha yookiin qorichaan nama jaalachiisan dhuguruu namaan hin ga'u jecha. Jaalala Rabbitu nama keessa kaa malee wanni asmaan fuudhanii qoricha namatti godhaniitiin sammuu namaa jijjiiranii giddi nu jaalachiisan hin jiru. Kuni maasiyaa guddaa shirkiidha jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hayyee. رواه أحمد وأبو داود. رواه أوديس مالي أحمد jechuun Imaamu Ahmadii fi Abi Daawud jechuun Abi Daawud illee. Zamana kana keessa fa'aa ijoollee reefa heerumaa reefa ta'aa jirtu fa'aa ta'a yookiin jaalatee fa'aa qorichitti godhatanii fudhatu jira, amma zamana kana keessa shirkii itti godhan jecha. Sanii miti mana keessatti yookiin abbaa Wanni akkasii sun baay'ee jira. Wanni akkasii sun guutee jira. Ustaaza, Rabbumaan khayrii haa godhu malee. Bakka hedduu jira. Ammallee dubartiin gaafa abbaa warraa heerumtee jette akka inni hin fuune fa'aa, akka inni isii bichaa jaalatu, akka biraan laalle qabde. Kana fa'aatu jira amma. Haazaa shirk, namni waan akkasii dalagu Rabbitti sharrake jedha, shirkii dalage. Hayyee. وعن عبد الله بن أكيم مرفوعا. Abdallah ibn Ukaymii irraa odeeffama marfuu'an gama Rasuula Rabbii ol geeffameeya. من تعلق شيئا وكل إليه. من تعلق jechuun namni rarra'e, shay'an wahiitti namni rarra'e, ukila ilayhi gama waan sanii hirkifama yaa Rabbiin sanuttis hirkisa yaa. رواه أحمد والترمذي. Tirmizii jechuun Tirmizii illeen keessaa qaba yaa. Haya. التمائم. Tamaa'ima jechuun hiikkaan isaa kun inni hojii quraana takka. شيء يعلق على الأولاد عن العين. شيء wahii yu'allaqu jechuun rarraafamu, waan rarraafamu, alal awlaadi ijoollee irratti, ani dhayni jechuun ijaa fi yaa budan nyaata akka budaan hin nyaanne jedhanii ijji bakka san laalti malee fuula isaan irratti rarraasayya. لكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف. Laakiin kun khilaafni akkatti jidduu sahabaa jiru kana. Laakiin jechuun jedhan zakkana haa jennu, إذا كان المعلق rarraafamaan sun yoo ta'e, من القرآن qur'aana irraa yoo ka ta'u taate, فرخص jechuun laaffise, فيه zakeeti بعض السلف gariin sahaba Abdullah ibn Amri fa'al As. Abdullah ibn Amri al-As fa'a laa illaa qur'aana irraa yoo ta'e qur'aana Rabbi hirattuu qabu haa hidhatu jedhan. Salafni ma sahabadha. Sahabaadha Abdullah ibn Amri al-As fa'a. Maaliif salafa jedhaniirre? Taabii garaagarummaa taabi'a jechuu fi salafa jechuun garaagarummaan akkami? Taabiin warra isaanu kanaami. Taabiin jechuun taabii jechuun warra sahabatti aan warra sahabaa dhaqqabeen taabii dhaqqabee kan dhaqqabee illee warra sahabatti warra sahabaa hordof warra sahabaa dhaqqabee fi kan rasuula dhaqqabeen taabii jedhanii warra sahabaa duubatiin. Taabiin wachi fagaata, sahabaan salafa jedhamti. Ayyee. وبعضهم لم يرخص فيه. وبعضهم jechuun gariin isaanii akka Abdallah bin Mas'ud fa'a لم يرخص فيه hin laafifne, hin ta'u, haraama jedhayya. ويجعله من المنهي عنه. ويجعله إن تاجزا أمر لعبد الله بن مسعود من المنهي عنه الرأس رما أكما شركي فاقنا جتشا أكما كان أكما غراتي كيري شرعية. منهم ابن مسعود رضي الله عنه. ربي دوكي عبد الله بن مسعود فآجل رضي الله عنه ربي سرها جالته أما كوني قرآن عبد الله بن عمرو العاص فا كجتو كدران لو إرت كتبني وإرت كتبني يوكي على لو إرت كتبني دران جولة كنيسان جران دران قرآن أشرا نمني هذا بفتو دبي سلة هابارة تجرني فجري لا في تسعة جرا عبد الله بن عمرو فا لا تسوني لو إرت كتبني جولة كنيسان جران نمني الله أشرا معنا هابارة irraa dubbisu jedhanii waan akkasii laaffisan jedhan malee qaama keenya zamana kana asumatti jedhan daratan kun sirrii miti. Seerri laaffiftellee miti dhorkamaadha quraana rarraafatuun maaliif dubartoota fakkeenyaaf dubartootatti yoo hiiti kuni quraana xiqqeessuu jedhama yoo itti jedhanii akkasitti deemtan jedhan maaliif jennaan fakkeenyaaf dhiini lagullee itti dhufe quraana kana baadhattee deemte. Itti mana fincaanii seentullee wayita abbaa warra wajjiraftullee waa hedduu jira ijoolleen bakka isheetti beektiifa waan addaa kanaan dhatte kanaafuu walumaa galatti kan jarri laafte sun kaloohii itti fannisan sani malee amma hidhatan kanaa miti walumaa galatti quraanallee quraana ta'ee geerii quraana ta'ee fannifatuun hin ta'u yoo guddaa wayii yookiin haa ta'u itti karaa itti butu jira shar'ii keessa malee fannifatuun muharramii jedhan walumaa galatti dubbiin gaariin kan. Ayyaa asirratti gaafii suuraan amma yeroo jinniin nama qabate namatti qaraan saabarraa yookiin rasuularraa qabate suuraa kan nama suuraan. معوذتين لك وأنت رسول طريقا معوذتين ذا قرآن بلال لما جرى يعني دعاء بلال هدت جرى فاكم اللهم أعوذ بك بكلمات الله التامة من كل شيطان هام وهم ومن كل عين لامة كجرى دعاء هدت جرى قرآن رسول رسول معوذتين لا Suuraa Yaasin kakaraana suuraa Yaasin sun akkami suuraa Yaasin kakaraana argani biyyatti duraanii yeroo inni sunillee hima jiran seera sunillee hima jiran seera karaa sun karaa kuni haala ofirraa hiike mu'awwizatayn kan lama ka gurratti azaana sunoo gurratti yeroo azaan homaan qabu Shayxaanni hin baqata sanuma ala shayxaanni waan dhagahe yoo azaana dhagahe as achi gara galee fiigaa hadiisa jiru san garte. San qabatan jechuudha. Ayyee bareeda kan. والرقى هي التي تسمى العزائم. والرقى رقى هي التي تسمى جتشو يا فهمت العزائم جتشو لما العزائم يمتي. وقص منه دليل ما أي وخص جتشو وخص منه الدليل وخص جتشو هل نيس من هذا الرقى ترى حتى يرقان ما خلا من الشرك وان شرك إرانتهن رقون قبضتشا. وقد رقص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد ركز دقالا في رسول فيه جتشو رقى تركيت رسول الله رسول ربي رقى شرعية بانا. من العين والحمة. من العين والحمى جتشو نما العين إجابي مدابي سمي وكرام وان رام سمي والحمى جتشو كن سمي كرام فانا وراتنو جنين تفا كناف رسول ربي سيرت كرون هو تك قبو جدا كوني رقى شرعية جدا رقى شرعي بقاشي. أجمع ميرة تقوى erga irraa yoo jiraate. Sin argamne koo hin argaa. يزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. والتولة jechuun tiwala ka jenne sun شيء يصنعونه وهي دلقية وأن دلق وهيت. يزعمون jechuun ni himatan يزعمون jechuun يقولون hin jedhan. Tiwalaan kun maal jedhan? Annahu yuhibbu jechuun hin jaalachiisa. Yuhibbu jechuun yuhabbibu habbaba yuhabbibu hin jaalachiisa. Almar'ata dubartii yookiin jaartii haadha warraa jaalachiisa. Ilaa zawjihaa gama abbaa warraa ishee. Warra jula namtitti namichallee ila imra'ati gara haadha warraa ishee jecha. Itti godhanii akka jarri wal jaalattu godhanii jira. Sihiriin kun sihirii maalii jedhama? Sihirii garaa wal laaffisatu, sihirii wal jaalachiisu jaalalaa jedhama jedha. Haazaa mamnuucun haraam. وروى الإمام Warra sihiriin abbaa warraa laaffisatu godha. Irratti jaalalli akka argamu godhummaa rakkoo qaba warra jedhu jira. Kunis haraam ta'u garaa laaffifatu illee rabbumaan si laaffisu malee qorichaan laaffifatuun rabbuma kee itti gadhu laaffifatu malee kun sihirii jaalalaati akkuma inni jaalatu godhuudha. Inni garaa itti laafu goote malee waan biraan goone ka jedha. Sihirii akka adda addaan qoodanii bara. Yookiin lamaan santu haraama malee abbaa warraa garaa laaffifatu maal rakkoo qaba jaalachii kun uf jaalachiisuudha ka jedhantu jira. Hin jiru wanni akkas jedhu abbaa warraa rabbumaan si haa jaalachiisu isinummaan rabbiin jidduu keessan jaalalaa kaa'u malee sihirii of hin jaalachiiftaa jee. Aya. وروى الإمام أحمد عن رويفع قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وروى أحمد إمام أحمد دسجي الرويفع رويفع الراء قال رويفع كن جري قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربنا أنجل جل رويفع كن.